Bakka yaadde ni geessa. Har'a mata duree kana jalatti wanti nu hubatannuu fi nu beekuu qabnu waan tokko har'arra dhaabbannee boru ilaaluudhaaf yookaan bakka yaadne ga'uudhaaf murtoo mataa keenyaa qabaachuu qabna. Eeyyan, bakka yaadde sana ni geessa jedhi ofitti himi. Gaarii yaadi, gaarii hojjedhu, hirriiba hin jaalatin, eeyyee hojjedhuu milkaa'i. Baay'een namootaa wanta gaarii argachuu barbaada malee gatii guddaa baasuu hin jaalatu, hin fedhu, ni baqatas. Ati immoo bakka yaadde ga'uudhaaf barreessi, dubbisi, of qaroomsi, ofirratti hojjedhu, waanuma dandeessu godhi, waanuma gatii qabus hojjedhu, waanuma qajeelaa ta'e yaaduun milkaa'inaaf nama gumaacha. Wanta faayidaa qabeessummaa isaa hin beekne duuka hin dhamayin, hin deemin, hin reebin, isa gaarii jabeessii qabadhu. Yoos wanti gaariin si barbaacha gara kee dhufa waan ta'eef. Yeroo baay'ee namoonni ofitti amanamummaa hin qabne milkaa'uu yoon baadhes nin yaala jedha. Yaadni akkasii shakkii waan of keessaa qabuuf kufaatii fida malee milkaa'ina yoomiyyuu hin fidu. Nan yaala hin jedhin, nan milkaa'a, nan hojjedha, ittin quufa, ittin gammada jedhii eegali. Ofitti amanamummaadhaan eeyyee nan danda'a jedhanii yaaduun humna guutuudhaan hojjetanii bakka akka milkaa'an nama taasisa. Egaa ofitti amanamummaan toftaa fi sagantaalee barbaachisoo ta'an baasuudhaan fuulduratti tarkaanfachuudha. Hanqina ofii ilaaluu dhiisanii cimina lakkaawwachuudha. Yeroo hunduma galma galma gahinsaaf itti yaaduudha. Hawwii utuu hin taane hojjetanii bu'aa isaa qabatamaan fiduudha. Waan tokko gochuuf gaafa itti amantu battala sanatti malli raawwisaas siif dhufa. Sababni isaa dogoggorri gaafa ijoollummaa ni haqama. Kan ammaa erga guddatte guyyaa har'aa kana akka salphaatti hin haqamu. Wanta hojjennu hunduma itti gaafatamummaa fudhachuun raawwachuuf of eeggannoo cimaa barbaachisa. Egaa atis yeroo fi faayidaa yeroo beekuu danda'uu qabna. Yeroon qabeenya qabeenyaan oliiti. Namni yeroo isaaf kennametti fayyadamu nama hubataadha. Atis yeroo keetti fayyadami. Yerootti fayyadamuun dandeettii xiyyeeffannoo nama guddisa. Xiyyeeffannoon fiixan bahumsa karoora keenyaaf humna jalqabaati. Namoonni gatii yeroo, times value, beekan yommuu dubbatan akkas jedhu. Yakki guddaan akka yeroo balleessuu addunyaa kanaa irra hin jiru jedhu. Yeroon kan akeekati. Akeeknis kan yerooti jedhu. Ogeeyyiin fayyaa maaliif "time is life" yookiin yeroon jireenya jedhu beektaa laata? Sababni isaa lubbuu namaa darbuuf daqiiqaa muraasni hafe du'a oolchu waan ta'eef. Atileetiin yookiin warri fiigan "time is gold" yookiin yeroon warqiidha. Maaliif jedhu sitti fakkaata? Yaaddee beektaa waan akkanaa? Sababni isaa yeroo isaaniif kenname sana keessatti fiiganii micro secondiidhaan dursanii mo'achuun warqii argatu waan ta'eef. Har'aa irra dhaabannee boruu keenya qajeelchuu danda'uu qabna. Qajeelfamoota yeroo, principle of time. Yeroon ni darba. Yeroo har'aaf siif kenname deebitee boru argachuu hin dandeessu. Boru waan haaraa baatee dhufa waan ta'eef. Yeroon akeekaaf namaaf kennama. Yeroon karooraan yoo itti fayyadamne waan haaraa hojjechuu dandeessisa. Yeroon siif kenne, yeroon siif gadde, yeroon siif gadde dhaabatee siin eegu. Wanti har'a utuu hin xumuramin hafee yeroo itti aanutti darba. Wanta har'a hojjechuu dandeessu har'uma xumuri malee boruuf hin ol kaa'in. Mo'attoonni hojii borii hojjetan har'a hojjetu. Giddugaleessonni hojii har'a hojjetan har'uma hojjetu. Namoonni kufan hojii kaleessaa har'a hojjetu. Kanaafuu yeroo hundumaa mo'ataa ta'i. Yerootti fayyadamuuf ogummaa cimaa gaafata. Uumamni xixiqqoon kan akka mixii yoo ilaalle halkanii fi guyyaa wanta guddaa hojjetu. Hanga bu'aa jireenya kee hubattutti bu'aa yeroo hin hubattu. Hanga bu'aa yeroo hubattutti waan tokkollee hojjechuu hin dandeessu jedhama mitiiree. Kanaaf yeroon jireenya. Jireenyi yeroodhaan murtaa'a. Yeroon akkaataa jireenyi keenya bu'aa qabeessa ta'u murteessa. Yeroo qusachuun nama hundatti ulfaachuu ni danda'a. Garuu hamma danda'ameen yeroo qusachuun gaariidha. Yeroon qabeenya qabeenya caaluudha. Yeroo qusachuu jechuun ofiif yaaduu jechuudha. Ammas yeroo qusachuun jireenya keenya gaggeessuuf murtoo jalqabaati. Atis asirra dhaabadhuutii yeroo kee qusadhu.